goleessi keenya yeroo lammaffaa fi gara fuula maal jedhama fuula viidiyoo faarsaa irrattidha. Yeroo darbe jalaa gorii irra dhufe torbee lamaan darbe keessa moo jedhu jeeguteera. Amma maal jedhama madurree faarfannaa kana? Tabiyaan guutamu. Madurree faarfannaa kana maal? Maal jedhama? Nigummaa ittiin safa. Eeboo maqana gartee gaachuun safa itti. Ani garuu tole kumeeyaati jalqaba jechuun barbaade garuu maqaan kee kan tolee beeree fi maqaan. Xaafii amma ol jira. Xaafii yookiin boobee amma ol jira. Awoo dogoggora laale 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 eessa tireetti. Boobee amma tani. Eessa tireetti. Yowwaalidha. Yowwaalidha. Yowwaalidha jiru. Xaafii beekaa. Kanaaf xaafii eteere. Lamuma qotamee waa mirgiyaasii ol mirgisee ma biqilee taa'uun xaafii jedhamu jaan kun. Waan inni aaman. Waa hundumaa xaafii itti fudhatu. Soo maal jenna nuun jaagana. Mee baasiif bakka moggaasiif. Yookiin biyya isaaniitti nuu gindi qishuta. Yookiin xaafii nyaatiin beekta. Egaa akkuma ati beektu mucaa kana beektaati. Beektaan mucaa kana beekta yeroo darbe faarfannaa irratti dhufe akkamiin sii dawwalamaa jira? Maali? Tureenoo si bosoteera. Nam beeku. Ee ture eeduu si bosote kamasii si bosote. Nam beeku maali? Ee ture si bosoteera. Gaarra mata dureen keenya ta'ee ture si bosoteera kan jedhudha. Madumurichi jiramni? Faarfannichi jira jedha afaan Oromoo kun. Koo egaa afaan kaameeraa dura dhaabbateera. Egaa akkuma isin beektan mucaan kun faarfannaa irratti yeroo darbee dhufee ture. Jalaa gore lafa naa godhaa gaa odeeffannoo sobaa waan an guuree dhufe. Soba na godha. Lafa naa godhaa. Lafa naa godhaa. Naqaanis egaa safa duratti laayivii irratti naqaanisaa jira mucaan kuni. Koo isin argaa jirtan egaa nama kabajamaa, nama ulfaataa, nama haala hundumaa keessa darbee, nama jabaa jedhee nan mucaa kana fidee dhufee garuu mucaan kun akka furdee isaa miti nama salphoo tun jedhee danda'u. Gatii ma'ee boonni harka jiruu fi nama kana haasa'amu. Kottaa na duka. Eeboon keenya gaanii qarri kun akkas gadi hin galagalu. Akkasuma mitire guru. Eeno. Garwaan hin fakkaanne. Hin fakkaata. Caawaa dhiyaa hin fakkaanne. Fakkaatee tama. Kun achi ture dheeratee dhugaa baay'ee natti tola. Booticha akkam. Asumatti guddattanii jiru. Asumatti guddattanii. Kanamma booticha kanamma. Deebisu. Deebisu. Deebisu.